ጋር ሌላ ሰጣ ገባ ውስጥ መግባት ፈልጋ ነበር። ምን ያህል ብዙ ወራቶች የፈጀባትን ድካሟን በ3 ቀን ገደል መክተት እንደምችልም ከኔ ጋር መፎካከሩንም እንድታበቃ ለሷም ጭምር ላሳያት ብዬ ላስተምራት ብዬ ነው። እና ደግሞ ወጣም ወረደ ማንም ዙሪያ ካለ ሴቶች ይልቅ ማን መሰማት ማን መደመጥና ማን መቅደምም እንዳለበት ሚስት መቅደምም እንደምትችል በደንብ ላሳያትም ብዬ ነው። ትላንትና የመጣ የሆነ ነገር ተጠቃቅሞ ይጣላል። እሱንም በደንብ ላስተምራት ብዬ ነው። ይሄ ህይወት ነገ እሷም ጋር እንዳይደገም ምን መሰለህ ካገባት ካወቀች ብልክ ሆነች ትማለች ካልሆነም ቀራል እንዲ ነገኝ ፈራር ዋቀዩ በከመ ጀርተን ተሰኒ ፈባየቶ ከም ጀርቱ ነጋጊሰኒ እጋ ቪዲዮ ከላይ ከንጀል ቀዋ አኩመ ዳጌሰን ጀልቀባ ረትካ አኩመ አርጊተኒ ሩታኒ ሚማጀቱሰን ያደ ከሰሚ ኮሜንት ረካ ሩታኒ ጋሪ ሆጀቴሞ ይንበለስite ሚማጀቱሰን ani gara kootiin gartokoonis gaarii ta'uu baatullee garuu lammaffaa akka inni ishiin amanne taasiste jechuudha. Gonkumaa akka inni ishiin amanne taasiste sobdee guyyaa 3 fuulatti toltee akkasittiin daa'ima mana fiddee agarsiistee sossobdee tokko taana jettee akkasittiin inni kaa erga Ermilaa gaggeesse jechuudha. Guyyuma tokkooni Ermilaadhani jiruu keenya keessaa bahee ani fisii waliin jiraachuu barbaanna jedheeni jechuudha. Ermilaan garuu lakki yaada biraa sirratti uumuu fi amma sobdeen irraa adda si baastee si miidhuu fi si fayyadu jettee itti watwaataa turte jechuudha. Garuu akkasii miti. Ani amala Ruutaa nan beekaa kana nan gootu onnee guutuudhaan natti araaramte jedhee dhugaa dubbachuu fi Ermilaa dhiisee sitti deebi'ee ture jechuudha. Garuu isheen hojiin isin hojjette hunduu soba ta'e jechuudha. Beektanii soba ta'e haloo baate jechuudha. Kaa isumarratti deebite isumarratti haloo baate jechuudha. Inni dubartii biraatiin kan ishee aarse isheen immoo irrumatti isumarratti deebite isuma aarsite jechuudha. Dhumarratti kaa akkasittiin ani sitti deebi'uu barbaadee miti si barbaadee miti haaloo si ba'uufanii hagam akka nama aarsu Ermilaan illee barumsa akka ta'uu fi maaliifi Ruutaan haadha manaati waan taateef osoo waa fe'ee ta'e Ermilaan akka gatamtu akka dhiifamtu kana beekuu qabdi barumsa guddaadha jettee dhugaadha. Garuu kun barumsa argachuu ishee dhugaadha. Barumsa ni argatti. Barumsa maaliifi namni ilmoo qabu namni haadha manaa qabu tokko gaafa haadha manaa isaatiin walitti araaramee ilmoo isaatii walitti deebi'ee kan halaala sun akka kophaatti haftu beekamaadha jechuudha. Kanaaf kun beekamaa ta'ee isheen immoo barumsa hin ta'aaf garuu dhugaa dubbachuuf barumsa ta'ee fiira ergasiillee Abrahaam yaamnan kaa yaamee dhiphina koo sittanii madhaa kottuu hunduunarraa dheessee jennaan dhaqxe jechuudha. Dhaqxe garuu gammachuun qabdu baay'ee aartee duras kana beekee jira waan ta'eef jettee aartee guyyaa tokkoon jiruu kee keessaa na baastee hin barbaadu jettee akkasitti isheen illee gattee biraa deemtee jechuudha. Inni lamaan irraa wadda bahee qofaasaa dhaabbatee hafee jechuudha. Nama ajaa'ibu. Namni erga takka bultii qabee kan akka bultii isaa kan akka haadha manaasaa wajjin isa gammachiisu tokkollee hin jiru jechuudha. Beektanii kun hunduu gufuudha. Gufuu karaarraati beektanii akkana namni dhugaa nama baay'eef barumsa ta'a kun wanta akkanaa kun jechuudha. Warreen dhiira haadha manaa qabu bultii jaarratee daa'ima qabu dhiira namaa warreen ari'anii fi warreen faana kaatanii fi barumsa guddaa ta'a jechuudha. Kaa Ermilaan barumsa si fudhattee jirti. Ruutaan garuu baay'ee tokko gammadde hojii kana irratti hojjechuu isheetii fi gammaddee jirti. Maaliifi hagam akka nama aarsu hagam akka namatti dhagahamu innillee argeera jechuudha. Ruutaan hagam akka aaraa turte innillee argeera kunoo aaree jira guyyaa takka keessatti jechuudha. Kanaaf inni immoo maal jedha ammas immoo deebi'ee Ruutaa irratti haloo ba'uu fi
warreen natti dhiyaatanii jiran hunda isaanii ofirraa fageessee jiru koo keessaa baasee Ruttaa wajjin jiraachuun barbaada. Kanan mala baafadhe jedhe. Garuu dhugaa miti hin soba. Haaloo ba'uu fi dhaadhatee biraa deemee haaloo ba'uu fi deebi'ee malee waliin jiraachuuf miti jechuudha. Isheenis immoo kana beekatteerti. Maaliif dursitee hojii kana raawwatte waan ta'eef innillee deebi'ee akka hojii kana irratti raawwatu hin beekti jechuudha. Kanaaf Ruttaan immoo beekatteerti waan ta'eef kun waan beekameedha. Egaa kana namni gurguddaan jidduu seenee abbootii amantaa qabanii akkasittiin walitti araarsuun malee kun qilleensarraan waanuma salphaan wanta walitti araaramanii miti. Maaliif isaan fagoo deemanii jiru jechuudha. Kanaaf baay'ee tokko nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf baay'ee nama gaddisiisa. Jireenya namaa keessatti akkana ta'uun baay'ee tokko nama jibbisiisa jechuudha. Garuu Ruttaa namuma baay'ee xixxaare jechuudha. Amma isheen akkana goonanii umarratti nasobe jennaan namni baay'een irratti xaaranii jiru. Garuu isheenis aara garaa ishee baate baay'ee aartee baay'ee dandeessee waan ta'eef kanaaf Waaqayyo walitti araarsuu dhugaa dubbachuuf seexana jidduu isaaniitti cabsee Waaqayyo walitti isaan deebisuu jechuun barbaadanii viidiyoo laayik godhaa, sheer, sabiskiraayib gochuun na jajjabeessaa hundi keessan guddaa galatooma. Kan biraatiin immoo walitti deebinutti nagaan tura. Yaada keessan na barreessaa. Galatooma hundi keessan.